Dhimma Isaan amma okay guyyaa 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 hiriyoota isaa torbaanii guyyaa tokko ምናምን okay. Isaan oolu. Alex Taayyee ergataa jira. Hin galchaare hin galchuun isaa. Ofirraa deebisee. Kun hojii miti kaa. Anchi sitti haasa'u shaayii takka deeme shaayii takka. Misirrin qadirraan fayyadu. Deemi taphadhee birmoo adabeeraan. Ani biraan fayyadaa dhiisi guddoo. Abdiyee amma maal inni amma dhumni kan kee maal jedhaa akka nutti hin gahu. Ani fakkeenyaa fi ani nama nama dalagaa biiznasaa dalagu kun hojii miti kaa maal jechuu. Kuno warningii waan kana maaltu irra kaa'e beektani? Wanti reefan dhuge sun maa inni? Wallaahi ani hin beekne barmaa inni garuu wannoo kanaa irratti. Waan sani. Wallaahi Abdi anaanoo Eh? Maal jedha? Maal jette bulloo? Ani garuu sila akka nama tokkootti filannoo baay'ee sii kenne. Ati qoy ati amma na jaalatta moo nan jaalattu? An sitti beema osoo si jaadhu badhe si taasaa. Karoora guutuutti Na lafa si jaalatta kaa'e. yoo na jaalatta yoo ta'e immoo waan Bakka si jaaladha karoora waan akkanaa kana bakka ati wannan si rakkisu hin jiru kana dalagii san fidii minaamin sin takka hin jiru akka nama tokkootti bakka mana kee bareechifachuu si galee fataa itti mana keessa jiraachuu. Liveiin seentu. Indoo manjaarsa hoteela guddaa wayii banee aniif inni manaajira hoteelaati. Baqa inni owner ani manaajira. Inni owner akka ta'u barbaada ani manaajira ta'eet hoteela guddaa wayii. Hoteela banamee achi teettee moo? Yaa owner owner hoteela jechuun mana nyaataa. Nyaanni. Kashaarii taata? Teettee mallaa guurta? No, cashierማ ለ cashier ኦች እኔ ማናጀር ነው። Cashier ለሰው ምን ስራ ነው የምንፈጥረው? Sa'a barbaadde seentee baatee sa'a barbaadde dhayitee sa'a jechuun yaani manaajara jechuudha. Manager jechuun waan kan kee ta'een ተቆጣጠርታ waan hanqate guuttaa waan dalaguu qabu dalagdaa maaltu irratee laaltaa maaltu badee laaltaa qulqullina mana sanii laaltaa customer akkamitti keessummeessanii laaltaa waan baay'eetu jira bas giddeeta waa baay'achuu waa hojjechuu miti. Kun maal rakkoo qaba ree kun dalagaadhaan? Of course dalagaadha. Kan inumaa bar dalagaan giddeeta waa baadhachuu hin qabu baran. Reef si himee ture. Ramaan si bira jiraa? Na nyaachiste commentii isaa falaalaa raani. Abdurrahmaan illee akkuma kan keeti. Jaartii mana keessa kaa'uu barbaadan beektaa? Dhiirri arsii akkasuma. Mana keessa kaa'aa jedhe inni illee waa isiin barbaaddi. Waan nyaatti waan dhuddii menxeqreesiyya waan shishiikkoo tanniinii miti bar maal ooftii minaamin አይደለም እኮ። Biyya Bakka kam ati biyya kam yaadee mataa deemtee ishii barbaadda biyya kam bashannanuu deemtee barbaadda. taznaanna'uu barbaaddi? Biyya kam zooruu barbaaddi? Maal barbaaddi? Maal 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 uffata uffatuu barbaaddi? Uffanni isii akkam ta'uu barbaada? Uffata akkoo zim jedhanii iyyuu hin bitamu bar. Abdurrahmaanis akka kee kana. Akka kee osoo hin taane more inni ammoo akka kee. Waa'ee isaa wanti kaasuuf hin jiru jedhama. Ebadee waatu jalaa jala. Eh? Waatu badeere. Koomenti gini uummanni koomenti ashqaabaati. Ayi cadhiseetuma mana taa'ee aloo abdii mee maalii manaa dhumateera shiroon barbareen maalii dhumateera birrii. Hin galu. Bakka walii ta'an jirru lubbuu. Maal maal godharee bakka akkam bakka akkatti walii galaan jiru. Eh? Wallaahi baga si argatti. Baga si argee. Kana oo. Maal na agarte? Ani simaa fi bara hojjechiisuun dadhabne maaltu na yoo akka isa lakkan shaqaalaa ta'ee hojjedhaa jette deem dalagi. Akka saraaf nyaatti hojii wayii natti kennee an dalaguu barbaadatti rakkoon qaban suuqaban siif kennaan dalagda fataa gootee hojjettu. Akkas ta'a malee. Yaadni kee naan galle gammatti wannummaan takka ifa naa galle takka hin jiru baramma. Yaani waan waan kana yaaddaa. Ati bar mana si teessisaa, si nyaachisaa, si obaasaa, si uffisaa, achi booda hin deettaa maal jettaa bakka daa'imman guddista jedhaa jirtaa bar. Innaa dubartii jechuun dubartii mana keessatti bakka mana keessatti walii galuudha wanni Mana biraa maal. keessa yoo taane bakka nu mana keessaa miti kan already biyyaallee baaneerra maa waa baay'ee argineerra bakka kana booda mana keessa taa'uu hin dandeenyu warri dubartii biyya Arabaa mana keessa teetti jetteen fuudhi. Eh? Deemi qe'ee fuudhiitii fidadhu bakka kana sii jedhan galiitii qe'ee fuudhiitii fidadhu. Homaan beektu hin cadhiftee mana sii teetti gara dhaltuun beektu waan ta'eef. Carraa adduu sii kenna sila maal maal godharee lakki. Lachuu abdiif abdiillee Akkuma bakka. fedhe ta'a na dhaggeeffadhu. Akkuma fedhe ta'a akka fedhe ta'a namni na gaafatu hin jiru. Namni hoo jette. Naawwee akkas hin jennaan akka fedhe ta'a hin jenne beeyan. Akkasuma jechuu keetti maali wanti. Akka fedhe ta'uu barbaade akka fedhe ta'uu reebaa feeru malee. Dhaggeeffadhu. Waan lubbuun tiyya barbaadde Biiftuun ta'a. galchaa dubar nama biraan barbaaddaa biiftuun galchaa Doktor Biiftuu ergataa. Galcha nama sitti tole waan godhaa. Ila dubartii qaasinaa ila si ajjeesa. Isiin an isii isii tanan isii. Fatii, Yee. TikTokin kee warning jedha. Salaamu alaikum. Waalaikum assalaam كيف حالك? Alhamdulillah Zeen Abdiyyee Fatiyee jirtu akkam? Jira bullo akkamati? Jira habibti. TikTokin kee copy link naa godhaa warning irra jira. Copy link naa godhaa warningii keessa Kiyya isiitii miti kiyya anchi. Fatii jedha koo. Wallahi. Wallahi ka isii Maal kuusin. balleessiree an akkanumatti haaramee maaltu bade? Fatii warning jedha. Reefa ol kaatee ba. Yaa ol ka'e. Yaa ol ka'e. Hin ta'u. Ol kaatee si joortee lubbuu warningii fi kennisiistee. Kiyya waarningii balleessa malee Abdii. waarningiin kennisiisu you know. Haa qashti. Akkam abbaa ta'e jirtaa? Jirta akkamati? Jira alhamdulillah. Baga jiraatu. Aamiin aamiin. Maaliif jirtu? Maasha Allah. Tabaarakallah. Fatii. Waan si cabsa. Guyyama si arge ani akka ila shonkooraatiin waan si nyaadhu na fakkaata. Yee lubbuu. Eenyu si nyaata daar? Eenyu jedhaa Obboleessi taasii? kiyya takka as jala Wayyees. jira siin jedhaara. Okay. Mucayyoo tanaan wal karaakkaraa jirra beektaa jechuun walirra wal dhabne. Fatii moo? Mabruuk. Eh, Mabruuk. Maalirra wal dhabdan isin araarsu? Yoo dandeettu nu araarsinu. Mee maalirra wal dhabdan? Kanaaf isin tun beektaa bakka isin tun beekne malee waa hunda findhee wal jaalannee already wanni martuu dhumateera. Waalaikum salaam warahmatullah. Gaafa na bira geette bakka amma booda wanni ati rakkattu hin jiru hin jiru yaani waan waan ati barbaadde sii godhaa manaa hin baatu akka ammaa kanatti yoo bultii keessa seente akkatti hin mul'attu akka fedha keetii hin taatu waan silaa ati hajamtu hundaa sii godhaa alaa dalaydee waan atti hin fiddu anuun dalagaa manaa min jedheeni. Hin ta'uu naan jetti ani ofii kiyya dalagee waa fiduu qabaa. Manni mana keessa taa'uuf hin jiru. Bakka ati deemte maraa si wajjin deemaa. Bakka ati bulte maraa si wajjin bulaa. Jetti. Eenyu jedha? Fatii. Ati maa bulta duraan? Eh? Ati dura maala bulta eegee si waliin bultii ijaarratte? Amma Ani meettii tana bilookii godha. Qoy mee akka osoo hin taane naa ta'aa hin jiru. Isaa mubanuu? Jechuun ani amma Abdii. hojiin kiyya bizinasa asii galee gara fuulduraatti ani baatii 2 keessatti biyyoota 42 deema. Waggaa 4 booda. Anuu wallaa. Haya. Ha ha ha. Gaafa kana kaayachuu hin jiraame fakkeenyaaf namoota gudda guddaa arguu danda'a bizinasa keessa seenaa jira waan ta'eef. Guddaan rabbii tokko. Kanaafuyyuu jechuun waggaa kana booda ni agarta biyyoota Eeshiyaa kana keessa bakka hedduu deemee dalaguu danda'a. Bakka kana hundaa yoo hojii deemaa. Ila laal. Amma isin wal jaallattanii wal fuutanii mii? Hojiin akkuma jirutti ta'ee namni hojii malee hin jiraatu. Atillee hojjattee isii jiraachista, innillee isiillee hojjasti hojjattanii isin lamaan jiga hojjettan malee jiraachuu hin danda'an baay'ee biyya ormaa keessatti. Si'ii rabbiin darajaa kana sii kennee inshaallah ji'a tokkotti biyyoota 42 ji'a 2 immoo ji'a tokko keessa deemu jettu kana Deemteellee galuu ni dandeessa. Biyya deemtee hin galle isii qabadhu deemi isiin geexii kan keeti isiin faaya kan keeti maal gochuu bulti eenyu waliin bulta sa'aatii bulta eessa akka bulaattu maaliif beekta. Ka oolmettii rakkoo hin qabu ka bultii kanatu rakkoo. Maa yoo bulle rakkoo maal qaba yaani maal yaaddetti. Amma osoo ana ta'eeti. Kanaafi Kanaaf dubartii manaa akka hin baane wannan jedhuuf ilaalchi isin qabdan ilaalcha biraati. Fakkeenyaaf akkuma yookan nama shakkitan kana ati gaafa bakka wayii bulte yaanii akka ofitti amantummaan hin Nu bultu. rakkoo hin qabnu Dhiirri kaa nu rakkoo hin qabnu bar. rakkoo maal hin qabne tokkoffaa kan rakkoo qabu isin isni ka aqliin xiqqoo xiqqoo shawwadamtan ka jechuun Kan rabbillee ala baasa hin jenne. Fakkeenyaaf rakkoo ani yoo ala ani bule maal shakkita ati yoo osoo ala bulte maal hojjetta fakkeenyaaf. Herreega san Akka qabu. dubartii heerumtee ala bulti si jammar. Dubartii ala Jammar bulti jamaa. amma Abbaa warraati biiftuu ala baatee isa dhagaye dhiirri bakka fedhe buluu danda'a. Hin deema hin dalaga hin deebi'a. Ana masiin dalagaa dalagdee osoo an biyyoo kana jiru biyya wayii deemtee achi deemtee achi as deebite fakkeenyaaf mee sun haa ta'u dalagama tokko yeroo tokkotti yoo an dalagaa gaa keessa hin qabaadhe wanni isin tikkeettii murattee achi deemtee achi as deebitee achi dhaqxee achi olii gad deemtee kaan kaan jettuu tokkollee hin jiru. Hin dalagaa ani fakkeenyaaf. Dubartii manaa tiyya Sanuu bar ji'atti yeroo 42 deemetti bar biyya 42 deemetti ji'atti bar. hin jenne bara Keessa ree akkas hin jenne dogoggoreen. ji'a lamatti jette yeroo 42 deemaa jette. Akkas hin jenne Biyya waggaa 42 deema. waggaa lama keessatti hin jedhe waggaa lama keessatti biyyoota 42 naannaas hin jedhe. Waggaa lama yoo ta'e guyyaatti hirree yoo jenne salphaadha. Kan ji'atti jette kanatu nama sodaachisaa bar. Fakkeenyaaf fiilma asoosamaa baatii saddeet addaan addaan cinne qaba. Fiilma Isii kana waliin roga xiqqoote biyyoota fiilma kana biyyoota 16 dalaga. Isii waliin ka hojjechaatti moo nama biraa waliin hojjetaatti? Nama biraa waliin. Kuni koo dhimma dalagaati. Oh my goodness. Dubartiin akka moodelaatti ati fayyadamtu hin jira achi keessatti. Yaa dubartii kijibduun jirti, dubartiin gaariin jirti, dubartiin bareedni jirti, dubartiin jaalala beektu jirti kan bee yaani waa hunda keessaa qaba beeku filmichi. Kana kan qopheessu warroota waan kan ani jaraayyuu hin beeku argeetumaan gaafa gartee wanta nu barraa'e dubbifnu dalaynu malee ani jarallee hin beeku hojiillee kottaatti hin qabu. Kan nama san dhiyeessu kan biraati. Hin jirti dubartiin maal ture filma guutuu. Hin jiraa mi'an. Achi keessa moo? Amma jiraa mul'adhaa. Hin jirtu hin jirtu. Mul'atu. Silki gubbaa narra bilolamaa. Ishi. Kanaafuu atillee atillee hin taatu. Yaada kenna onnaan goota. Nama bana. Wayne Fati. Silki silki dhabuu waliin taphachuuf too silkii wayina bilbilamaa ren baay'ee. Yoo asirraa baate odoo nan dubbisiin hin rafii waa wayii sitti miti. Eshi. Abdii baqa nagaan bulaa. Silkii wayii darbuu deebisoo isin narra bilbilamaara. Eshi Irraa bakka bahuun qaba. deemtu.